Ashamaar kafuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtu nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha AGM irraa oduu guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Oduu guyyaa har'aa kan isinitti himu an obboleessa keessan Tolchaa Huseen Maddaati. Oduu kennaa guyyaa har'aa keessatti waa'ee lola daangaa Itiyoophiyaatii fi Suudaanii wal duraa duuban kan isinitti himu ta'a. Mootummaan Itoophiyaa meeshaalee waraanaa gurguddaa Saarokaa rookeettiiwwan pilaastikaa fi taankiiwwan gurguddaa lafa fageenya irratti madfii dhukaasan meeshaalee lafa fageenya irratti diina haleeluu danda'an gama daangaa Suudaaniitti bobbaasaatii jira. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo mee wantoota kana hunda kaafnee kan waliin lolaalu ta'a. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenyaa subscribe hin godhatin YouTube channel keenyaa subscribe godhadhaa jecha amma kallattiimaan gara odeeffannoo guyyaa irraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Suudaan jidduutti lolli weerara daangaa kan jalqabame amma baatii lamaaf deema. Akkuma lolli Itiyoo Tigraay eegalameen mootummaan Suudaan kallattii hin yaadamneen Itoophiyaa irratti lafumaa ka'ee lola bane. Haga gaafa lola mootummaan Suudaan mootummaa Itoophiyaa irratti banutti mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Suudaan jidduu waliigaltee jabatu jira. Inumaayyuu biyyoota ollaa Itoophiyaa keessaa kan akkaan Itoophiyaatti dhiheenya qabdu mootummaa Suudaan taatee osoo jirtu carraa mootummaan Itoophiyaa mootummaa naannoo Tigraay waliin walitti bu'ee fayyadamuudhaan kallattiimaan oltee osoo hin buliin osoo ija hin lamsatiin Itoophiyaa irratti weerara bante. Kanas immootu lafa kennaa Itoophiyaan seeraan ala waggoota 100 ol dura nurraa fudhatte deeffannaa tilmaama jedhuuni. Lafti Itoophiyaa fi Suudaan jidduutti daangaan kan sararamee bara 19 naannoo bara 2009 torbaa fi naannoo haga 10-15 jiruuti. Kana jechuun waggaa 100 dura jechuudha. Daangaan Itoophiyaa fi Suudaan yeroo san kan sararame mootummaa Itoophiyaa yeroo san jiru miilikii fi akkasuma kan xaaliyaanii kolonii isaa jalatti bulchaatiin ture mootummaa Biriteen yookaan Ingiliz ture. Yeroo san Ingilizii fi mootummaa Itoophiyaa yeroo san jiru jidduutti daangaan kun erga sararame daangichi sanii as sararame akka hin jirre hayyoonni seenaa hin dubbatu. Haa ta'u malee dhimma daangaa kanarratti mootummaan Itoophiyaatii fi mootummaan Suudaanii dubbichi akka furamu daangaan kun sirnaan akka sararamu yeroo gara yerootti waliigaluudhaaf marii irra akka turan ni beekama. Keessumaayyuu Suudaan daangaan sun sirnaan hin sararamne seeraan irra deebinee haa sararru jechuudhaan gaafataati turte. Garuu gara mootummaa Itoophiyaatiin tole kan jedhu achitti deebiin biraa akka hin jirre dubbatu. Ergaa waggoota 25 as kana ammootu Suudaan lafuma kennaa ka duraaniitu kan nu harka ture Itoophiyaan nu jalaa fudhatteetti jechuudhaan dubbate. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya dhimmi lafaa kun kanaan osoo jiru rakkichi furamuu dhabuudhaan osoo lafarraa harkifatu akkuma lolli mootummaa Tigraay fi mootummaa Itoophiyaa federaalaa eegalameen Suudaan immootu haleellaa banuudhaan lafa daangaa Itoophiyaa seenuudhaan lafa naannoo Alshaqaa jedhamu kan qonnaan bultoonni hedduun irratti argaman fudhachuun isii ni yaadatama. San booda waraanni Itoophiyaas dhufees waraana Suudaanii san dhahee haleelee achi keessaa baaseetii jira. Achirraa lolli eegalee yeroo gara yerootti mootummaan Suudaanii waraanni isaa kan dhaadatu yoo ta'u mootummaan Itoophiyaa immoo nuti waraana akka filannoo jalqabaatti hin fudhannu jechuudhaan dubbii qabbaneessuudhaaf yaada tureeti jira. Guyyoota 2-3 kan ammootu haasofni akka nama rifachiisu kan akka nama sodaachisu karaa hoogganaa waraanaa ol'aanaa Suudaan Jeneraal Abdul Fattah Burhaaniin taasifame baay'ee kan jeequmsicha daran saffisiisedha.
Ajajaan waraanaa Suudaan Jeneraal Abdul Fattah Burhaan naannoo amma lolli itti gaggeeffamaa jirutti argamuudhaan lafti tun tan Suudaanii seeraan ala nurkaa fudhatanii lafa kana hanga deebinutti rafnee hin bullu, lafa kana aga harkatti galfannutti ciifnee hin teennu, kanaaf dachii keenya deebisuudhaaf lafa keenya tikfachuudhaaf aarsaa barbaachisu hunda ni kaffalla jechuudhaan Jeneraal Abdul Fattah Burhaan haasawa taasisaniitii jiru. Inni kun immootu namoota hedduu rifaaseetii jira. Jeneraal Abdul Fattah Burhaan haasawa gara daqiiqaa 10 afaan Arabaatiin taasisan keessaa qabxiilee ijoo keessaa fudhee kan dhufu ta'a. Isa kana gama keessan dhiyeessa. Jeneraal Abdul Fattah Burhaan dachii amma irratti wallolaatan irratti argamuudhaan waraana lafa san jiru jajjabeessaniitii jiru. Wita dachii sanitti argamanii waraana san jajjabeessaniitti Jeneraal Abdul Fattah Burhaan akkas jedhan. Kan amma irra jirru kuni dachii kenna. Dachii kenna immoo tikfachuu dirqama qabna. Akkam waraana raayyaa ittisa biyyaa Suudaanitti dachii kana eeguun dirqama kenna. Dachii kana eeguu yoo hin dandahin nuti namooma hin qabnu jedhan. Dachii kana eeguun dirqama tokkoon tokkoo raayyaa ittisa biyyaa Suudaani. Dirqama ilma Suudaani. Dirqama dubartootaa fi dhiirota Suudaanii. Kanaaf daangaa keenya eeggachuun numarraa mala malee namni dhufee nuun eegu jedhe Jeneraal Abdul Fattah Burhaan. Jeneraal Abdul Fattah Burhaan daangaan sararamee jalqabumaayyuu hin turre. Kanaaf daangaa kan akka sararruuf mootummaa Itoophiyaa wajjin yeroo gara yerootti irra deebiin waliin dubbannuyyuu mootummaan Itoophiyaa daangaa kana sararuudhaaf fedhii akka hin qabne hubanneetii jirra. Yeroo hedduu irra deddeebinee yaamicha taasisuufnuyyuu isaan tolima jedhanii nu jalaa callisan. Kun tuffii isaan Suudaaniif qabu kan agarsiisudha. Erga nu toffatanii immootu amma geennu cimina keenna itti agarsiifna jechuudhaan Jeneraal Abdul Fattah dubbatan. Lafa Jeneraal Abdul Fattah irra dhaabbatee haasawsan gaara tokkotu jira. Gaara sanitti harka isaanii achi qabuudhaan afaan Arabaatiin akka jiranitti gaarri guddaan kun waggaa 25 dura dachii Suudaan bakka amma nu jirru kana Suudaan jala ture. Arra garuu isaan jala jira. Akkamitti wanti waggaa 25 kenna ture arra ka isaanii ta'e. Jarrummaan ollaa kennaa warri Itoophiyaa kun akkamitti lafa waggaa 25 dura Suudaanii turte arra kenna jedhanii irratti nu morman. Kuni waan hin taane kaleessa raayyaan ittisa biyyaa Suudaan kophaa isaa dhaabbataa ture. Arra kophaa isaa hin jiru. Quwwaatal musallahaa isa afaan Arabaatiin jedhamu raayyaa ittisa biyyaa kana arra kophaa isaa hin jiru. Ummanni Suudaan, dubartoonni Suudaan, hayyoonni Suudaan, qeerroon Suudaan hundi isaanii waraana kana gubbaa irra jiranii daafi'an an baladihim biyya isaanii irra deebisuudhaaf, biyya isaanii irra tiksuudhaaf, biyya isaanii kabachiisuudhaaf hundi isaanii arra waliin jirra, waliin dhaabbannas jechuudhaan Jeneraal Abdul Fattah Burhaan sodaachisaa akka ta'e Itoophiyaatti akeekkachiisanii jiru. Lakkaam dachii tanam ofii eeggannu yookaan immootu alaabaa tanam lafa haa kennus jedhan itti dabaluudhaan haasawa quwwaatal musallahaaf taasisaniin. Yeroo haasawa kanaa hooggantoota ol'aanoo quwwaatal musallahaa yookaan raayyaa ittisa biyyaatiif taasisanitti takka dachii tanam ofii kennaa eeggachuu yookaan immootu alaabaa Suudaan lafa kennee deemudha. Osoo quwwaatal musallahaan yookaan raayyaan ittisa biyyaa lafa kana jiru dachiin Suudaan sadarkaa kanatti uffatamtee weeraramuun salphina guddaadha jedhan. Dachiin jira, lafti jira. Itoophiyaanotaa fi mootummaa Itoophiyaallee koottaa waliin misoomsina jennee bifa nagaatiin kadhachuu yaallee turre. Akkasumas waraana Itoophiyaatii fi waraana Suudaan irraa walitti babbaafnee waraana jiraatota naannoo kanaa, uummata jiraatota naannoo kanaa akka eeganiif gaafanneetii turre. Garuu deebiin nuti argannee hin jirtu. Dubartoonni kennam ajjeefamaa jiran. Guyyoota muraasa dura dubartoota 6tu ajjeefame. Daa'ima waggaa tokkootu ajjeefame. Dubartoonni kunniin kan du'an kabajaa fi ulfina biyya isaaniitii fi daangaa isaanii irra osoo jiraatan daangaa isaanii eeggachuufi. Kanaaf mootummaan Itoophiyaa dubartoota keenya ajjeesaa jira. Dubartoonni keenyas kabaja birmadummaa biyya isaaniitiif du'aa jiran. Egaa dubartoonni du'aa jiranii nuti maaliif teennaa? Osoo nuti jirru dubartoonni keenya du'uu hin qabanii dura deemnitiin daangaa amma Itoophiyaa nurraa fudhachuudhaaf dhoosu sana ofirraa deebisuudhaan daangaa keenya kabachiisuu qabna jedhaniiti jiru. Erga haasaan kun taasifame as
mootummaan Itoophiyaa meeshaalee waraanaa gurguddaa gara daangaa Suudaanitti geessaatii jira. Gara daangaa Suudaanitti fe'aatii jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa meeshaaleen jajjabni kunniin hafaa hin jiranii garasitti ergamaa jiru. Waraanni biyyoolessallee izziiwwan afran irraa walitti babbaafamuudhaan gara daangaa Suudaanii geeffamaatii jiru. Lolichi lola hamaa fakkaata. Haala kanaan yeroo biyyattiin Suudaanis rakkoo hamaa keessa galtee daabboon duraan birrii takkaan daabboo 3-4 bitan amma birriin 10 daabboo takka bituu dadhabdeetii jirti. Suudaanis rakkoo kana keessa osoo jirtu waraanatti galuudhaaf yaaluun Itoophiyaalleen keessumaayyuu dhibee koronaatiin walqabatee lola mootummaa naannoo Tigraay wajjin gaggeeffame walqabatee rakkoo hamaa keessa galteetii jirti. Achirrattuu gara lolaatti deemnaan rakkoon hamaan kasaaran dinagdee biyyattii mudachuu danda'u damala jedhaniitii jiru. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon waa'ee Suudaanii walqabatee kana fakkaata. Odeeffannoo biraatiin deebinee hanga wal agaruutti nagaan nuuf tura.